Hallelujah, hallelujah. May waaqayyoon kadhanna, waaqayyoon isinii kadhadha obboloota koo. Warri amantan beela keessa gara waaqayyootti bal'isa. Obboloota koo waan tokkoon isinitti hima. Akkas naan jiran warri waa'ee keessa irratti haasa'anis waaqayyootti mul'anne. Isin warri qiimii qabattanis waaqayyoo isinitti mul'anne. Xinnoo isinitti mul'ateera. Museen iyyuu xinnoo mul'ateera abiddaan. Mootummaan gara ol gaditti mul'atee booddee ulfina isaa gadi Musee waaqayyoon galannaa ta'u. Yeroo isin amantan isinitti mul'ateera. Sanyi waaqayyoo isin keessa faca'eera. Garuu istaandardiin keessa namni waaqayyoodha maqaan isaa bara baraan ol ulfaatu. Kanaaf iseen kana godhe isa kana godhee miti amma waaqayyo waan guddaa isinii ooleera obboloota. Ija keessa namarraa kaasa. Warra isin irratti haasa'aniif kadhadhaa. Warra isin jibbaniif kadhadhaa. Warra isin dubbataniif kadhadhaa. Waaqayyo dachaa darbii godhe isin deebisaa amiin jennu. Amiin jennu. Yoo ta'e gaafaratti kan obboloonnaa yaani obboloota qoramee isaanii gara gara abbaan tokko haasaa yaani gaafa isaan kun miqnaata keessa ispoortii duratti waan jedhan deebi'ee dhufee hojii hojjete. Sila gaarii namni irratti hin kaane hin deebi'e. Aggaarii miqnaata keessa isaan akka godhatan godhisi deebi'ee waan ta'eef isaanii tolee jettee deebi'e. Istimaalos aggaarii turuudhaaniitu waan godhan beekan isaanii dhiisaa ture. Fuula istimaalos tokko ifaa akka eegamu taa'ee beekan waan eeyyama ta'u. Obboloota koo waaqayyoon bira isaanitti mul'isu amma yoo dabale. Gara sadarkaa bareedina isaa garuu haasofnee faarfannee kadhannee fudhu obboloota koo. Inni kun nuti mul'ate daanaan garuu faarfannaan keenyas diina koo si kana godhe diina koo yanamaa yamaanii jira hamna. Lallabii keenyas kana ta'ee haasaan keenya kana ta'ee hafa. Waaqayyo garuu kiristooloojii keessi keenya kiristoota dhaabatu barbaada maqaan isaa ol baatu. Haasaa kaasuu nu barbaada. Haasaa eebbaa kaasuu nu barbaada. Haasaa ulfinaa kaasuu nu barbaada. Akkana bira darbeera nu barbaada waaqayyo haleluuyaa. Bira darbeera naana jedhani sana jedhani kana midiyaan. Yesuusu na waame, Yesuusu na dhaabe. Ammana qulqullummaa isaati akkanaan hojii qaba. Oskaana maagla booshila laboodiyaa. Hirraana maagla boosifoona maaskeerra bachaa. Gurra kootiin annagaa ture waa'ee kee amma garuu ija koo targa jedhee yoomi waaqayyo ija keenyatti mul'atu. Amma sin arge qalbiin diddiira dhamaala naasaa. Maala dubbata kana caalaa fixeera waas ta'ee qalbii diddiira. Nama jeesaa, nama jibbaa, nama machaa, nama irratti kaa'aa miti. Ulfinni waaqayyoo gaafa mul'atu garuu waan godhan hin beekan isaaniif dhiisi jechaa deemna haleluuyaa. Yoo lakaasanis yoo gadda buusanis annama Yesuus gooftaan. Isa sin waame, isa mana qulqullummaa sin godhate, isa mana keessa laphee keessa galee iddoo kennaa malee waa'ee namaa rakkatinaa. Namni nama isa rakkatinaa isin obboloota koo. Isin garuu waaqayyo sin garsiiti gargaaramuu barbaade. Isitu tajaajila miti waaqayyoon waaqayyo siiti gargaaramuu barbaade aniin jennu. Mana isaati isin mana isaatti waaqayyoon tajaajilamuu barbaade amma. Mana isaa qulqulleessee waaqayyooti gargaaramuu barbaada. Harmi abbaa obboleessaa obboleetti natu sitti gargaaramaa jedhe waaqayyo. Akka Yaaqoobiyyoo rakkina keessa dabarsus akka Isaayyaas immoo mana mootii si bashannansiisus waaqayyoo sitti mul'ate. Eebbi kee fooniinis hafuuraaf si ta'a. Eebbi kee guutee dhangala'a. Ati darabee namaa miidha taraa namaa miidha obboleessa obboleettii koo taraa namaa tokko ilaalee. Maalta waa'ee kee yoo dubbata rakkoon qabu sanis obboleettii obboleessa koo ulfinaaf si barbaadera Waaqni. Guddinaaf si barbaadera Waaqni. Ce'umsaaf si barbaadera Waaqni. Ergaa raaraa si keewwatera Waaqni. Haleluuyaa! Ati nama akkasumaanii miti obboleettii obboleessa koo. Nama ajjeesuuf fayyinni jiru. Ati nama fayyisuuf Waaqni si waameera. Mee ameen jedhe namni sii galee. Ati nama fayyisuuf, ati nama geeddaruuf hojii guddaaf Waaqni si barbaadera. Jiguttaaf isa siin jalqabe waaqayyo sumaa raawwata. Mee namni sagalee amiina jedhu isa siin jalqabe waaqayyo sumaa raawwata. Yoo ati karaatti hambiste malee namni karaatti hambisu hin jiru waaqayyo koo karaatti hambisa. Inni si waame gasinniif siin raawwata kaayyoosa. Barumsi koo yoo sinii galuu baate waaqayyo sinittaa mul'atu isiniif gala. Chechikoo yoo sanii galuu baate waaqayyo sinittaa mul'atu isiniif gala. Guddina bu'uura gama isa jalqaba waaqayyoon beekuurraa jalqaba. Namni waaqayyoon hin beekne hoo waaqarratti namarratti saasa'aa deema. Waaqa isa keessaa nu haa baasu. Namarrattis waaqarratti naasofa.
arraba keenya wajjin murtoo keenya amiin jennu an kana booddee jedhame waaqarrattis namarrattis waan na waaqayyo hin taane dhaasa radee gana jira an kana booddee arraba kootu waan na waaqayyo hin taane waaqayyo irrattis namarrattis hin dubbadhu waaqayyo waan guddaaf na barbaade waaqayyo karoora narraa qaba amiin jedhu eegoota kanaaf na kennu waan guddaa beekamu eenyu ati nama karaa miti waaqa guddaatu waan guddaaf si barbaada amiin jedhu haleluyaa waaqa guddaatu waan guddaaf si barbaada situ biyya walitti araarsa situ namaaf nama walitti araarsa qoricha biyya keenyaa kan ta'u warra mootummaarra jiran miti siidha namni isaa galee amiin jedhu wala jechuudhaan miti walitti araarsuudhaan biyya walitti araarsuuf waaqayyo waan guddaaf si barbaade amiin barumsa kee ayyaana kee iddootti kenni mana kee hojii kee iddootti kenni of hin tuffatin nama hin tuffatin waaqayyo waan guddaaf si barbaade amiin jennu ergaan keenyaaf ergaan diinaaf waaqayyo ergaa guddaaf si eegaa jira namni si dursu dhugaa waaqayyo waaqa kana namni si dursu sumaan gargaarama waaqayyo sitti dhimma ba'a waaqayyo isee kana godhu isa kana kabine godhu warra waaqayyoon hin beekne miliikata waaqayyootti mul'anne kana miti yaamu dhaabbatu jabaadhu waaqayyo si barbaada si guddisee sitti dhimma ba'a si jijjiiree sitti gargaaramaa jira barumsaan miti waan biraan miti eenyummaa akkasutti sitti gargaaramu dhaabuu si fudhataa jira haleluyaa guyyaanarraa guyyaa addaati ati kana booddee araaraaf taata waaqayyo si haa gargaaru godhanii qopheessa koo ati araaraaf taata nama kana keessi araarsa miti situ araaraaf ta'a kana booddee situ qorichaaf ta'a kana booddee galaafadhu beekan nama xinnoo miti nama guddaadha haleluyaa kan diinaa ta'u kan namaa ta'u dhiisi waaqayyo si barbaade kana mucaa waaqayyoo akka waaqayyooti caawa waaqayyo haasaa waaqayyo haasaa amala waaqayyo ijoollee kee gargaarii gooftaa har'aa kaanii murteessanii ergaan namaa harkaa bu'eera ergaan kan isaanis harkaa bu'eera ergaa keettiin bakkaanne ergaa keettiin raawwatu adeemsifatti araaraaf siifataan jalalaaf siifataan nagaadhaaf siifataan eebbaaf siifataan guddinaaf siifataan egaa kana booddee namni maallaan jedhaan bara finneera barri keenya aadaan keenya namni maallaan jedhaan dhume kana booddee waaqayyo maallaan jedhaatti nuuf jijjiire abbaan koo maallaan jedhaatti nuuf jijjiire abbaan koo tana barbaade nuuf jijjiire haleluyaa kana booddee absaayi taa'anii nuuf jijjiire gooftaan koo na barbaade isaa jedhaatti nuuf jijjiire baay'ee nageenya irra kanniina baay'ee nageenya irra kan nama nu quubse dadhabne amma kana booddee si dhaggeeffannaa nutti mul'ata nutti dubbatu karaa dhuga jireenya keenya jijjiire gooftaa sagalee keetti guddachuu barbaanna ayyaana keetti guddachuu barbaanna egaa kan booddee nu guddisi sanyii nu keessatti faca'e kun ijaarratu waaqa koo galanni siif haa ta'u ijoollee keedhaan dhimma qabdaa ulfaa nammatas keessaa galtu tuffatu tokko hin jiru galanni siif haa ta'u kana booddee ijoollee kee walitti araaraman warra araara buusan warra eebbaaf ta'an warra namoota jijjiiran ta'u galanni siif haa ta'u kana booddee ijoollee kee maasii guddaatti bobba'anii hojii dinqii hojjetu galanni siif haa ta'u kana booddee isa biyyi dadhabe kana booddee isa namni dadhabe karaa isaanii hidhaa hiikaa galanni siif haa ta'u karaa isaanii kunuunfaa yaa waaqayyo bara baraa hiikaa galanni siif haa ta'u mana baay'ee qoricha ta'u biyya baay'ee qoricha ta'u bultii baay'ee qoricha ta'u gooftaan galanni siif haa ta'u gara namaa ilaalanii kana booddee waaqayyo barbaadee jedhanii ofii isaaniitti si wajjin mari'atanii waan baay'ee hojjetu galanni siif haa ta'u